Yaa baraa, yaa baraa, yaa baraa. Bara dhiira akka ofii sodaate dubartiitti dhiirummaa ofii agarsiifate. Yaa baraa, eenyummaa fi jireenya kee qabattoo gogaan tumtaa utuu dubartiin hin jirree atuu eessaa dhuftaa? Yaa baraa, sababuma dhiira taateef beekaa of seetaa tarii dhiiga isheerraa fottoqxee nama ta'uu kee barii. Kan eelee irratti hammaacne dhamaa miti qoricha. Kan dubartii hin kabajne namaa miti horiidha. Kan dubartii hin kabajne namaa miti horiidha. Safuudha, safuudha. Ilaammee yaa shamarra, ilaammee yaa dubartii. Xiqqaa fi guddaan keessaa hunduu na dhageessu. Isin anaaf haadha deessee kiyya ganamaa isin keessaa ba'een nama ta'een deema. Isin anaaf obboleettii ishee angafaaf godhisu harka keessanittiin dhaladhe isin kan baatee na guddisu. Fottoqeen isinirraa bahee gadaamessa keessan kukkutee dhidhiittaa harkaaf miilaatiin sombaaf tiruu keessan rukutee. Isin harkattiin guddadhe xuuxxoo kiyyaas na soortanii tabbaa fallayyaa meeqallee anaaf jecha joortanii. Isin anaaf hiriyaadha yookaan haadha manaa waan ittiin isin qixxeessu hin argadhu yoomillee. Anaaf jannataa beekaa barruun miila keessanii qooda ittiin ejjettan silaa mataa kiyyarra keessanii. Bakka jirtan maratti isin haa eegu Rabbiin gaddaaf dhiphuman arginaa isiniin cabin qalbiin. Heerumaa kuma horaa haa baay'atu qacceen keessani warri bultii qabdanis haa mijatu jiruun keessani. Isin haa teessisu Rabbiin nuural ayni jannataa. Egaa bakka jirtan maratti nagaan naa jiraadhaa maqaa koo yoo feetan na himaaliin jedhama.